dhugaa wayiituun jirtu. Jechaan sababa naa himi jedheefi malee dhugaa jetteef just anillee sababni kee yaadni kee yoo qulqulaa ta'e ni dhiisaame asumaanuyyuu fakkeenya shabara maaliif akkas akka Maartii sa'aatii sila maal taatee obboleessa takka amma takka yaadu lammaffaan yaadami lammaffaa yaadu san miidhaan inni fidu maali? Biyyaa bultii fi diigi. Yoo Dubbiin guddattee farratti fi jette Oromoon. ana ooftu. Kan ooftaan kamaal? Naannoo Nasiraata feetiin. Nasiraataan Qabattee taa'e. gaafii na gaafattee beedeebii naa deebisuu ditti amma. Ishi siif deebisa. Laal fakkeenyaaf. Amma fakkeenya. Armaa feetirraa fakkeenyaaf. Just si jaaladha. Si fadha. Abbaa manaa si godhachuu barbaada. Ginati jaartii qabda. Waqa. Erga jaartii qabaattee. Yaani jaartii qabda. Akka mataa kiyyaatitti siimamoo akka nama hundaatitti bakka bu'ee siimamoo akka mataa kiyyaatitti siimamoo. Nama bakka bu'een of ta'ee jira. Akka arafaatiitti. Akka kiyyatti ani hin jaaladhu batii maaliif yoo jaalalaa silaa yoo jaalala jechuun tun afaanii salphaa malee keessi isii miidhaadha beektaa. Aya. Amma gaafii Qolicha mootummaa. Jinsu sii galtee amma miidhaa isii. Sitti maaliif isiin jedhe beektaa sila akka jaalalaatiin anuu waa sirraa nafu. Gin maal godharee dirqamaa hafegaa hafe amma. Waasirraa nafu. Waasirraa istaafurullah nutti sirbi istaafurullah innaan illaa wayinna. Nutti sirbi. Akkeen siin jee. Eega sirbitti. Ani miidhaa kana hin beekne. Ana malaan faayidaan isaa immoo maali beektaa? Amma atillee iraftiin argattaa. Haati manaa lammaffaa sun yeroo ati dadhabde nyaata dalaydii fi yeroo ati yookaan fi guyyaa takka takka kophaa rafuu feetifaa kophaa raftaa. Duzii takka takka nyaata yoo dalaguu barbaadde kophaa keetitti nyaata xiqqeessitee dalaydaa. Yeroo tokko yeroo mana kaan inni deeme homaa hin dalaydu iraftii qabdaa reestii qabdaa sii galee gizee dadhabbii kan keetii hin argattaa yeroo isaan wal yaadde immoo wal agartaa abbaa manaa keeti. Yaani chaansii dalagaan ati daladhu kun sirraa hir'ataa. Maali mee faayidaadha kun miidhaan naa himime. Saaqomaa miti ammallee obboleeyyan kee warra carraa heerumaa dhaban faayidaan guddaan tokkoffaan isa kanaaf. Obboleeyyan kiyya kadhaa bees rabbi akka nuuf taaka jee abdii dhimma kiyyaaf dhimma isaa jirra mana. Oolallee jeeniin oolallee qabu abdii cirullee jechuun daa'imantiidha. Naasi gaafadha amma sii galee mi? Faayidaan rabbiin Anama waa'ee faayidaa sitti taasee waa'ee miidhaa natti taasee waa'ee Silaa katteeruma silaa abdiidhaa'u. amma barsan hin jenne bara anama abditti horumtus amma dumaashii abiyaa qalaqalin jedhe. Laa ani hin jenne dhalaa biraa jee. Waan gaafadha naa deebii naa deebisi gaa anama deebii gaasii deebisee miti. Wallahi abshir dumaashiin ati dumaashi jette tun abaddi kanaftu yoo lubbuun jiraanne. Abshir abdii guuteen ishee abshir. Akkuma anama hin danda'aa jiru jedha yoo fedheyyuu ati amma haala kanaan inni dhaba rakkoon bara lama fedhe anama yoo lama siif faayidaadha namni gaafa lama fuudhe siif faayidaadha amma yoo lama fuudhe lama fa'a yoo fuudhe akkami faayidaadha naan jedhe tokkoffaa Afur fuudhe jaa. wanti dura lama fuudhuun dura ulaagaa kiyya guuttachuu qaba sii galee ulaagaa kiyya guuttachuu qaba ulaagaan kiyya maali bulchuu danda'uudha qaba qabeenya gaa ittiin si bulchuu qabaachuu qaba jaalala si qabaachuu qaba sii galee itti aansee kun isteeppii tokkoffaadha qabeenya ittiin si bulchuu fi wantoota ati akka Maashaallah. jaalalatti aansee erga kanniin si guutee ka'ee kuni faayidaa dhabee lachuu wal qixa jaalala. Shari'aan immoo dirqama gosa wal bira hunda jaalatti wal bira. Dirqama miti. Jaanii ati numa Amma dal waa'ee anamma. Jaartii mataa jaalata. Walaa dhuguma namni haa baratu. amma Shemma surfatii. Shemma surfatii. Nama lisa. Makanan mana datang ni? Patut bagi. tahu ini tapi ada remit. Tantan. Fati, assalamualaikum.
Gaafii kiyyaan deebisne bara fixadhee erga jedhe kiyyaan jibbi. Salaam alaikum Fati. Walaa qabnu salaam alaikum. Hanga si wajjin haasa'in kana kaa. Faayidaaf miidhaa sitti mee bara naa dabaasee wanta akkasirraa dhaga'uufi bara amma osuma lammaffaayyuu sadaffaayyuu jedhee faayidaan inni qabu yoo waan kanneen guutee fi ka'ee lammaffaa fuudhe faayidaa takkasii lakkaa amma miidhaa sitti lakkaa. Lama sadi jallaa bageessitee gurguruu deemta. Akkasii miti qaba. Horii wayiiti moo? Already as bira wanni sirraa bu'u amma wanti mana keessa daladdu iyyuu gabaabsinee iyyuu wali himne wanti ati mana keessa daladdu abbaa manaa kee ganama galgala bahee yookaan sitti deddeebi'a yoo dadhabde guyyaa garii reest goota. Guyyaa garii immoo kophaa buluun hin jira torbaan keessatti namni raftiin fedhasa saba lala. Riftiin wayiitu hin jirtu. Odiyoo qalmaaf qophaa'e. Ay, kasongo ye. Harka fuudhe. Afoon alle. Irafti on jira. Lubbii fit. Koos debi. Irafti hin jiretti jira. Irafti. Wayyo, wayne baracho. Fati bakka nagee aan fudhate taatolu ishii dadhabe. Rakkoon kiyya kanaa jedhi kaa waliin qabii. Nama kun bari yoo beelo waan kuufun soo beeyta. Namni kun yoo beelo waan kuufun. Maa akkas jettaarre anoo. Namni kun yoo badee kan kuufun sa'u jechuun kee abdii anatu kuufeeteeti. Ani naaf gala. Nageetta abdii. Dumaasi jechuun inni mammaakee. Nama tokko. Dhageeffadhu abdii. Dhageeffadhu bika kanatti yoo mammaakata feetillee gaafa amma fakkeenyaaf bishaan dheebottee bishaan san dhuyde akkatti salaccoo ni beeyta. Maa gaafata. Yeraan nu dhageeffatanii salaam alaikum. Ansiif hin jenne akkanumatti. Abdii na dhageeffadhu. Miira keessa. Abaygaa salaam alaikum. Miirri wayitu jiru baleessa. Abdii jechaati jette namni gizee beedahee haa qofonsa hoo. Yaani sanirratti illee anillee waan isin jechuu barbaade waan takka orreetii gaafa dheebottee dharraatee waan san dhuyde argatte akkatti salaccoo ni beeyta. Akkanaa jedhee Akkasii jechuudha. Wata kanaa galaa jiru. Kamtu dheebutee dheebuun tamaa. Eegsoo mammaasii kiyya kan ture dumaashaan jechuun garuu siif hin jenne. Abdii dhageessaa biyya kana sitti ariitiin jira maaliif? Ani yaani sitti mira ana mala khiyyaraa jaarsa jaartee qabu fatii miti kafatii olii dhibbii tokko kana hiriireen faloongiin. Dhugaa dubbachuuf namni gizee balee ka kuufun sofu beelooyitee dharraatee hawwitee waan hawwite san gaafa argatte shabaqaa isaan qabe immoo beekaa kanatti taa'u jiran. Intorkiingi.